Hello to you, sir. My name is Mohit and I am employed in an IT company. My question to you is... Akkam jirta? Maqaan kiyya Mohit naan jedhan. Kaampaanii IT keessa hojjedha. Gaaffiin an sii qabu. Guyyaan qiyaamaa kan namni hundi itti qormaatamni jira. Nami cufti eega du'a kaafameen booda guyyaa qiyaamaa dalagaan isaa ka gaariif kaamtuullee rabbiin madaalama. Duuba eegi qormaatiif duraa sun jiraati. Nami tokkaaf dhalatirraa kaasee haga du'utti maaliif qaamaan miidhama ta'ee qormaatama? Yookaan maaf dhukkuba garaagaraatiin jireen kan irratti qormaatama? The brother asked a very good question that if there is good and bad. Obboleessi gaaffii gaarii gaafate. Dachii tanarra dalagaan gaarii fi hamaan eega jiraate guyyaa qiyaamaa immoo rabbi dalagaa namaarratti hundaa'ee yoo hamindaa kafalu sababaan namoonni gariin qaama irruudhaan dhalatan namoonni gariin rakkoo fayyaa qabu gariin rakkoo onnee waliin dhalatu kanaafuu rabbi waan akkanaa uumuu isaatti haqa hin dabsinee jedha gaaffiin isaa. Odeeffannoo kanarratti hundaa'uun hayyoonni amantii hinduu filosoofii haaraa qabatanii dhufan. Veedaa wayita dubbistu kitaabni kun waa'ee punarjanam haasawa. Punar jechuun if dura jechuu yoo ta'u janam jechuun ammoo dhalachuudha. If dura dhalachuu yookaan ammoo lammata dhalachuu jechuudha. Quraannis waa'ee jireenya itti aanu ni haasawa. Quraanni akka nu himetti rabbi yeroo tokko si uumee jira. Addunyaa tanarra eega jiraatteen booda akka duutu si godha. Irra deebi'ee ammoo si kaasa. Veedaanis waan wal fakkaataa jira. Haa ta'u malee hayyoonni amantii hinduu rabbi maaf namoota tokko tokko qaama irruu nama garii dureessa. Garii ammoo hiyyeessa godhee maaliif uumaa kan jiru hubatuun itti ulfaate. Kanaafuu filosoofii du'a booda jiru dhalatanii du'uu juu qabatanii dhufan. Wanti tun veedaa keessatti ni ibsama. Akka isaan jedhanitti namni tokko qaamaan irruu ta'ee yoo dhalate jireenya isaa kan dabre keessatti cubbuu dalagee jira jedhanii amanu. Jireenya isaa kan dabre keessatti cubbuu dalagee waan du'eef amma hiyyeessa ta'ee dhalate jedhanii amanu. Hordoftoonni hinduu wantoota kitaabban isaanii barsiisan hubachuu hin dandeenye. Islaamummaa keessatti akka nu himametti gara addunyaa tanaa yeroo takka qofa dhufna. Sun gahaadha. Wayita du'aa kaafamnu ammoo guyyaa qiyaamaa san dhaabbanna. Gara gaafii kee ijootti dhufee islaamummaan deebisa akkamii akka qabu si'aa himu. Namoonni gariin fayyaa guutuun gariin ammoo rakkoo fayyaa waliin gariin hiyyummaa keessatti gariin qananii keessatti maaf dhalatan kan jiru haalallu. Wayita xiinxalli ilaallu quraanni suuraa anfaal suuraa 8ffaa fi suuraa baqaraa suuraa 2ffaa 155 dabalatee bakka hedduutti akkana jedha. Dhugumatti qabeenyi keessanii fi ilmaan keessaniis fitnaa yookaan qormaata akka ta'an beeka. Kanaafuu rabbi subhaanahu wa ta'ala namoota garagaraa haala garagaraatiin qormaata. Qormaata irratti hundaa'ee qormaanni sun haalaan ulfaataa ta'e akkaataan qabxiin itti kennamu laafaa ta'a. Yoo qormaanni laafaa ta'e ammoo akkaataan qabxiin itti kennamu ni jabaata. Kunis namoota sanniin jidduutti haqa dalaguuf tajaajila. Kanaafuu rabbiin olaanee namoota garagaraa haala garagaraatiin qormaata. Qormaatuma addunyaa tanaarrattuu gaaffiileen waggaa waggaan dhiyaatan ni jijjiiramu. Gaaffiin wal fakkaataan yeroo hunda hin jiraatu. Yoo gaaffiin wal fakkaataa ta'e qormaata ta'uu hin danda'u. Kanaafuu qormaanni haala itti keessa jirtu irratti hundaa'a. Fakkeenyaaf arkaan islaamaa keessaa inni tokko zakaa kennu. Dureessi tokko kan maallaqa warqii giraama 85 bituu danda'u ol koofatee qabu dhiiraas haa ta'u dhalaan qabeenya qaban sanirraa 1% ta'u zakaa irraa kennuu qabu. Namni tokko dureessa akkanaati ajannu. Nama kanarratti zakaa kennuun dirqama. Hiyyeessa ammoo zakaan irra hin jiru. Kanaafuu qormaata zakaa irratti hiyyeessi kun dhibbarraa dhibba harkata. Dureessi garuu fakkeenyaaf dirhama miliyoona qaba. Qabeenya kiyya keessa akka zakaatti dirhama 100 qofa kenne jechuu danda'a. Tarii namni kun 100 keessaa qabxii 10 qofa argachuu mala. Tarii 15 argachuu mala. Tarii 0 argachuu mala. Hiyyeessi hiyyeessa waan ta'eef qormaata hin qabu. Kanaafuu zakaan wal qabatee dhibbarraa dhibba argata. Hiyyeessa kanaaf qormaanni qabeenyaan wal qabatee isaaf dhiyaatu hin jiru. Dureessa saniif garuu qormaata qabeenyaatu jira. Tarii namichi kun dureessa. Rabbi ni'imaa isaa badhaasee jira jechuu dandeessu. Akka nabiyyiin keenya jaalatamaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jaanitti hiyyeessa caalaa dureessi jannata seenuudhaaf ni rakkata. Tarii nuti badhaasa jennee fudhachuu dandeenya. Garuu qormaataas ta'uu danda'a. Haaluma wal fakkaatuun karaa biraatiin hiyyeessi mana tokko keessa taa'ee ajnabiyyaarraa fagaachuun isa rakkisa. Dubartoonnis hijaabaan haguuguun haalaan isaan rakkisa. Dureessi garuu kan dallee bal'aa fi mana hedduu qabu nama jalaa dhokachuuf isaaf laafaadha. Kanaafuu ulaagaa hijaabaa guutuun hiyyeessaaf ulfaataadha. Dureessaaf ammoo laafaadha. Haala jiru irratti hundaa'uun qormaanni yeroo tokko ulfaataa yeroo tokko ammoo salphaa ta'uu danda'a. Fakkeenyaaf jaarsaa fi jaartii rabbii isaanii haalaan gabbarantu jiraa jennu. Warri kun daa'ima rakkoo onnee waliin dhalate argachuu danda'u. Daa'imni kun akkanatti dhalachuun isaa tarii abbaa fi haadha qormaatuuf ta'uu mala. Abbaan daa'ima kanaa anguyyatti yeroo 5 salaataa jiraa maaliif daa'ima rakkoo onnee qabu naaf kennee jechuu mala. Rabbi isaan qormaatuuf jira. Warri sun dhugumatti rabbiif ajajamoo yoo ta'an alhamdulillah yoo xiqqaate rabbi ilma nuuf kennee jira jechuu qabu. Kanaafuu adaduma qormaanni jabaachaa deemuun badhaasnis guddachaa deema. Digrii jalqabaa argachuun haalaan lafaadha. Digrii lammataa argachuun ammoo ulfaataadha. Digrii lammataa bira eega dabarteen booda doktorummaatu dhufa.
adaduma qormaanni dabalaa deemuun badhaasnis ni dabala. Tarii rabbi maatii kanneen ilma rakkoo qabuun qormaatuudhaan jannatul firdoos galchuuf qormaata san isaan qormaate ta'a. Maatiin kunniin yoo rabbii isaanii irratti imaana jabaa qabaatan wanti kun isaaniif qormaata gaarii ta'a. Quraana keessatti bakka takkatti illee namni tokko hiyyeessa yoo ta'e azaaba seena ja'amee nuuf hin himamne. Inumaa jannata seenuun dureessa caalaa hiyyeessaaf haala lafaadha. Quraanni bakka takkatti illee namni rakkoo onnee waliin dhalatee azaaba seena hin jennu. Nutu qormaata kan akka rakkootti fudhachaa jira. Nama saniif garuu qixaata guyyaa buruutu laafaafii jira. Nuti loojikii laaftu sammuun teenya yaaduu dandeessuun miskiina namaa jechaa nama sanii cinqamaa jira. Dubbiin dhugaa garuu hiyyeessa saniif jannata seenuun laaftudha. Kanaafuu rabbiin olaane namoota garagaraa haala garagaraatiin qormaata. Qormaata irratti hundaa'e akkaataan qabxiin itti kennamuu jabaa yookaan ammoo laafaa ta'uu danda'a. Sababa kanaaf quraanni suuraan isaa suuraa 4:40 irratti dhugumatti rabbi hanga mataa 61 hin miidhu jaamee ibsama. Akkasumas rabbi suuraa Ali Imraan suuraa 3:185 irratti kullu nafsin zaa'iqatul mawt. Lubbuun hundi du'a dandamtuudha. Mindaawwan keessanis guutumatti kan argattan guyyaa qiyaamaati jedha. Kanaafuu qormaata irratti hundaa'ee murtiin xumuraa guyyaa qiyaamaa kennama. Mindaa garii dachuma tan irratti argachuu dandeenya. Mindaa garii ammoo guyyaa qiyaamaa argachuu dandeenya. Fitnaan nama tokko kamuu takkaa qormaata gaarii yookaan ammoo adabbii ta'uu danda'a. Qormaata saniin karuma qajeelaa irratti yoo sabatte qormaanni sun qormaata gaarii siif ta'a. Yoo karaa irraa meette ammoo adabbii sitti ta'a. Haaluma wal fakkaatuun jireenya kee keessatti waan gaarii yoo itti argattu wanti sun badhaasa yookaan ammoo qormaata hamaa ta'uu mala. Yoo karaa gaarii irra ittiin jiraatte wanti sun badhaasa siif ta'uu danda'a. Yoo karaa irraa ittiin jallatte ammoo qormaata hamaa ta'uu danda'a. Qabeenyi yeroo hunda badhaasaa miti. Inumaa yeroo hedduu qormaata hamaadha. Rabbi qabeenya sii kennees qormaatutti jira. Qabeenya kana karaa rabbii irratti fayyadamtamoo karaa biraa irratti. Kana irratti hundaa'uun rabbiin olaanee namoota garagaraa haala garagaraatiin qormaata. Gariin dureessatee dhalata. Gariin maatii hiyyeessaa keessatti dhalata. Namni gariin fayyaan dhalachuu mala. Namni gariin ammoo rakkoo waliin dhalachuu mala. Akkaataa jiran irratti hundaa'ee namoota garagaraa haala garagaraa irratti qormaata. Mindaan xumuraa guyyaa murteessan kennama. San irratti hundaa'uun rabbi subhaanahu wa ta'ala namoota jannata yookaan azaaba galcha. Deebisaa siif kenna jabda. Subhanahu wa ta'ala puts the human being in hell or heaven. Hope that answers the question. In addition, sir, Gaafumam deebisa itti naa kennite irratti hundaa'ee gaafii biraa qaba. Deebi'am kennite cufu irrattuu shakki tokko qaba. Gaafatu danda'a? Itti fufi. Akkuma deebisa kan kee keessatti ibsitetti rabbiin nama hundaa ni qormaata. Rabbiin maaliif ilmi namaa qormaata? Gubba suniin ulaalee nurra bashannanuuf moo nuun cufti maaliif uumamne? why he created us and for his joy or for watching us from up there and Very good question. why we all have been created. Brother asked the question, why has he created us human beings? Gaafii baay'ee gaariidha. Obboleessi rabbi maaliif nu uume? Akka ashaangulliititti nun taphachuuf nu uume je gaafii gaariidha. Gaafii kanaaf deebisaa quraanaatu kenne. Gaareen hundi mukkeen hundi musliimoota. Isaan warra fedhinnaa isaanii rabbiif kennan. Ilmi namaa uumama rabbii hunda keessaa isa irra gaariidha. Uumama irra gaarii maaf ta'uu jenne sababni isaa ilmi namaa filmaata bilisaatu isaa kennan. Rabbi ilma namaatiif filmaata bilisaa kenna. Namninis barbaadu rabbi isaatiif ajajamu yookaan ammoo itti kafaruu mirga qaba. Uumamaaleen biroo hundi bineensonni, allaattiiwwan, mukkeen, gaarreen hundinuu musliimoota. Muslima jechaan fedhinnaa isaanii rabbiif kennaniiru jechuudha. Rabbiin olaane uumama kanniiniin booda uumama biraa haara uume. Uumamni sunis uumama filmaata bilisaa qabu. Malaayikoonni filmaata bilisaan qaban. Isaan yeroo hunda rabbi isaaniitiif ajajamu. Eega filmaanni bilisaasiif kennameen booda ati filannoo rabbi ajajamu yookaan isatti kafaruudhaan qabda. Eega filmaanni bilisaasiif kennameen booda ati yoo nama rabbiif ajajamu taate malaayikoota caalaa sadarkaa olaanaa argatta. Eega filmaanni bilisaasiif kennameen booda yoo rabbitti kafarte sadarkaan kee irra gadaanaa ta'a. Akka shayxaanaa taata. Suuraa Ahzaab suuraa 33 ayat 72 irratti akka ibsametti rabbi uumama hundaan eenyutu qormaata fudhata? Eenyutu amaanaa baadhata jee gaafate. Yoo qormaata hin barbaanne dabartee jirte jechuudha. Mukkeen gaarreen nuti qormaata fudhachuu ni sodaannaa jedhanii didan. Akka quraanni nu himetti ilmi namaa akkaan wallaalaa waan ta'eef qormaata kana fudhachuuf walii gale. Kanaafuu amma qormaata kana keessa yoo dabarte takka warra malaayikaa caaluu taata yookaan ammoo akka shayxaanaa taata. Qormaata sana fudhachuu hin barbaanne ni dabrite turte. Kanaafuu nuti ilmaan namaa hayyee nuti akkanumaan dabruu hin barbaannu. Qabxii gaarii harkachuu barbaanna jennee qormaata keessa seenna. Ilmi namaa uumama rabbii kan xumuraa irratti uumame. Rabbi nu laalaa nuun taphachuu hin barbaadu. Duruma filmaata nuuf kennee ture. Nuti garuu hayyee jennee qormaata san fudhachuu filanne. Kanaafuu nuun taphachuuf osoo hin taane qabxii gaariin akka qormaata dabarree bu'aa gaarii argannuuf nu qormaataa jira. Amma ajaja rabbii jala deemuu fi deemuu dhabuun filannoo kiyyaa fi keeti. Yoo ajaja sanitti dalaydee sadarkaa addaa argatta. Yoo hin dalayne ammoo hin argattu. Deebisaa siif kenna jabdadha. Hope that answers the question.
Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alameen. Thank you.